Sabootu Oromoo jechuun onnee guutuu biyyaaf dhaabbatu, afaan aadaa fi mootummaa kabajaan ol fuudhee gatu. Lafa dalluutaa jaallatee seenaa isaa hin daganne, aadaa isaa gaachanatee eenyummaa isaa hin gurgurre. Gariiraa hanga gammoojjitti sagaleen keenya tokko, tokkummaan keenya jabina, Oromummaan keenya mootummaa. Sabootu Oromoo jechuun bonaan jiraachuun keenya. Sabootu Oromoo jechuun tokkummaan humna keenya. Yaa ilmaan biyya gudduu ka'aa jechuun wal waamna, afaan keenya jechuun boonna, aadaa keenyas ni tikfanna. Kerroon keenya mootummaa, dargaggoonni fabooru, haadholiin keenya mootummaa, jajjabina mootummaa keessa. Biyyaaf hojii hojjechuun kabaja guddaadha, wal jaallachuun wal kabajuun daandii injifannoodha. Hin qoodamin hin laafin, harka wal qabannee dinna, akka muka jabaatti dhaabannee bubbee keessaa ni baana. Sabootu Oromoo jechuun jaalala sabaaf qabu. Sabootu Oromoo jechuun nagaa fi haqaan mootummaa. Sabootu sagalee keenya haa dhagahamu. Sabootu